Na dhukkuba. Gurri koon dhaga'u tasumaa waan gaarii, iji kommuu laalu boo'ichaa fi aarii, lixaaf ba'an qabu yookaan kaabaaf kibba, du'aa fi ajjeechaa, ololaaf kijiba. Dhugaan fuula badee nyaarri gurraacha'ee, abbaan qe'ee badee qe'een onaa ta'ee, loontu qufee ciisaa dadhabee laabba'ee, na dhukkuba kunoo garaa na madaa'ee. Mucaa taa'ee gaddaa akka du'a maatii, kanan na dhukkubse qalbiin koo koo miti. Nan boo'an callisu onneen na madaa'ee, rakkootu saba koo lafarraa haxaa'e. Keessa koon na dhiigaa ammaalan callisaa. Nama koof horiinsaa ta'ee irbaata risaa, ongeedhaa fi gogiin saba koo kuffisee, kaan qe'eetti ajjeesee kaan biyyaa buqqisee, Oromumaaf teessaa maaltu si teessise? Moo qoricha nyaatte maaltu si dawweesse? Du'a obboleessa keetti garaa si jabeesse. Anaan na dhukkuba marrummaan na guba. Iji koo hin qooru imimmaan guggubaa. Ani nyaadheen bulaa Gujiin du'aa jira. Ani rafeen bulaa Baaleen bakkee ciisa. Ani cuun jijjiira Harargee qullaasaa. Gafa beela'ee harka namaa laala. Booranatu kufee karaa gubbaa jira. Maalan rafee bulaa? Maalan nyaadhee quufa? Dhukkubi lammii koo anaan na dhukkuba. An keessan hin beeku. Anaan na dhukkuba. Anaan na dhukkuba. Gaa kabajamootaaf jaallatamoota dhaggeeffatoota koo, walaloo koo yeroon goolabu, tarii karaan amma saba kana gargaaruudhaaf qaqqabuufii danda'amu haalli tokko mijatee jira. Oromoo Relief Association yookiin waldaa wal gargaarsa Oromoo jedhamuudhaan kan beekamu ORAn karaa itti saba kanaaf qaqqabnuu qopheessee jira. Kanaaf ORA biyya keessaa, ORA Jarman, ORA Noorweey, ORA Awustiraaliyaa, ORA UK fi ORA Kanaadaa haaluma isinii mijatuuf isinitti dhiyaatu quunnamuudhaan saba kana gargaaruun hin danda'ama. Galatoomaa.